Irreeffannaa aadaa Oromoo keenya nuti achumatti nurraa haa qabu. Kan namaan kan nurraa tuqe rabbiin isa haa beeksisu. Uffannaa yookaan achumatti darbuun keenya irratti nu haa tiksu. Diina keenya achumatti nurraa haa dhaabu. Kaayyoo itti jiru hundi keenya waan jirutti irraa galmaan nu haa ga'u. Madaa keenya hundaa nu haa argu. Waaqayyo nu haa gargaaru.